بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Obboleeyyan Islaamaa cufti keessanuu bakkuma jirtanittu, Ameerikaa, Awurooppaa, Asiyaa, Awustiraaliyaa, Afriikaa, halkan guyyaa jiraattanu, xiqqaa guddaan, dhiiraa dhalaan, dubaraa dardaraan, shamarranii maatii, waa hunda dura assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Baga Rabbiin garii keenyaas nagayaan oolchee halkaniin gahee, gariis gartee halkan nagayaan bulchee guyyaan isin gahe. Akkuma san gargaarsa Rabbiitiin baga Rabbiin walitti nu deebise. Waa hunda duraa wanni gartee nuti walii isin qeeysaa jirru hogguma takka illee waan ahkaama shari'aati. Wanni ahkaama shari'aa kun dhiiraa fi dhalaas xiqqaa guddaan qabu. Namni tokko eega ballageen boodatti waan ahkaamni shari'aatti laaltu, waan ahkaamni shari'aa laalu, waan ahkaama shari'aa keessatti dirqama namarra qabu ilmi namaa kuni barachuun dirqama jechuudha. Duuba namni kun hoggaa as garagallee laallu, dhiiraa fi dhalattiis, nama kana kanuma gartee amata 8, 10, 20, 30 ibaada jiru, ibaadaa satana keessatti dogongoratti agarta duuba. Kunis maali? Ibaadaarra ture malee ibaadaa tana keessatti barnoota cinaa tatti hin gargaarsifatu. Wanni kanaa haraami, wanni kanaa halaali, wanni kanaa naaf gahe, wanni kanaa naan gahu waan je'amu namni barataa hin jiru jechuudha. Walii galla. Duuba tanaaf jecha laalaa yaa jara keenya. Ahkaama shari'aa kana keessatti sa Rabbiin hoggaanii fi arkaana Islaamaa kana gartee Islaamummaa tana nuufilee, Islaamummaa qabachuun dirqama yeroo nurra taatu, ilaal, waan biraa dhiisi, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah jechuun daliila Qur'aana keessaa maaliini dirqama nurra godhame? Walii galla? Maaliini dirqama nurra godhame yoo jedhanii si gaafatan, ee daliila Qur'aana keessa jira, faclam annahu laa ilaaha illa Allah. Akkuma san dhuma suuratul Fatxi yoo dhiite ilaalte, Muhammadun rasuulullah, si galee, Nabi Muhammad ergamaa isaa ta'uun tokkichummaa Rabbi akka barannu Rabbiin duuba bakka tana keessatti nu beeksi jiru. Akkuma san hoggaanii fi shahaadaa boodaan wanni dirqama nurra godhame tokko daliila kamii nurra godhame? Sa hadiisatti moo Qur'aanaani dirqama nurra godhe hogga jennu, dura ahkaama shari'aa keessatti wanni ilmi namaa itti irratti hundeeffame irra deemu maali? Kana haa barannu. Daliilli kun walumaa galattu wanni daliila jedhamu afuri. Daliila wanni jedhamu ta ilmi namaa dhiiraa dhalattiis itti fayyadamu waa afuri. Ka duraa kalaama Rabbiiti, Qur'aana. Ka lammeessaa hadiisa Nabiiti alayhi salaatu wassalaam. Ka sadeessaa al-ijmaa, waan ulamaa'iin irratti walii gale. Amma laal, ulamaa'ii hogga jennu akkuma warra madhaahibaa irraa fudhu, Imaamu Ahmadiin, Shaafi'iin, Maalikiin, Hanafi jettu. Akkuma san ammallee wanni qiyaasaan, istinbaaxaan, wanni kun hukmiin shari'aa keessatti kana laalti jedhanii qiyaasaan ulamaa'iin irra walii galte, waa afran kanaani wanni namni gartee hojjetu tan namni walii dhaamu tokko dirqama jechuudha. Walii gallama? Daliilli meeqaan jee? Wanni daliila jedhamu afuri. Waa afran kana namni tokko hogga dalagu waan kanarra daliila naa fidiis hin jedhan. Daliila maaltu itti jiraa jedha. Ka duraa Qur'aana, ka lammeessaan hadiisa Nabiiti, ka sadeessaa ijmaa ulamaa'iiti, waliigala waan ulamaa irra waliigalte. Ka afreessaadhaa qiyaasa jechuudha. Waliigaleere? طيب، الإجماع لا لما قرآني بكما القرآن والسنة هما أصل الأدلة الشرعية. القرآن والسنة، قرآن في حديثني، أصلي ilmi namaa tokko waan dalagu irratti xiyyeeffatee kanarratti hundaa'ee irra deemuu qabu jechuudha. Namni tokko hoggaa waan takka haraami siin jiru, fidi jeen daliila. Hoggaa waan takka halaal siin jiru, fidi jeen daliila Qur'aanarra, hadiisarra. Akkanumatti akkas ta'uu dhabdu, akkas ta'uu dhabdu, wanni kun akkaana jechuun daliila namaan taatu. Yoo akkas taane faa, yoo akkas goone maal waa qabdi? Laal, lama jaahilli tokko tokko Dhalaas haa ta'u, dhiira haa ta'u, way wanni kanaa kuni yoo gartee wajji nyaatan, gartee ilma adeeraati, yoo mana kophaa wajji ta'an nuti gartee laa nuti nutiin tuni waan ahkaama shari'aa keessatti deemuu miti. Tanaaf hogguma takkatti illee dalilli afur jechuu eega beeyneen boodatti, ilmi muslimaa, intalti muslimaa takka akkatti ibaadaa godhattuu deemtu, waan isirratti halaalii, waan isirratti haraami beekuudha qaba jechuudha. Kasadeessaadha ijmaa'a jenna. Ijmaa'a jechuun هو اتفاق علماء الأمة على حكم شرعي مبني على الكتاب والسنة، كالإجماع على وجوب الصلوات الخمس. لا لما إجماع jechuun علماء إسلاما wanni kuni gartee daliilaan sabattee. Amma laal, shanan salaata waajiba jenna. Qur'aanaa fi hadiisattis waajib. Daliilli qur'aana keessatti hadiisa irraa waajiba kami fidi daliilaan? إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولي قال له على المؤمنين كتابا موقوتا، تمام. زكاة سينتا، أنا كم ilma muslimaatti fedhee biyya haa jiraadhu, biyya amra arabaa haa jiraadhu, biyya Ameerikaa haa jiraadhu, biyya Awurooppaa haa jiraadhu, eega muslima ifiin jette, akka muslima tokkootti, akkuma namni tokko amantii biraa haa qabu, waaqeffataa isaa ta'u, kiristaana, protestaantii, ortodoksii, yahudaa isaa ta'u, namni cufti amantii isaa tan akkatti oofatu qaba. Waligalla amantiin duuba rabbiin gartee abbaa keenya guddaa irratti uume tan nama cufaaf amantii je'amtee ilaalamtu amantii islaamaati. Mee nama tokkollee gaafadhaa, aadam maali jedhame? Abadan namni tokko aadam kiristaana, yahudaadha, waaqeffata namni yoo jiru. Aadam islaam. Akkuma san duuba islaamummaan kun booda aanuutu namni addaan fagaatuutu, waligalla ambiyoonni rusultoonni addaan fagaachuutu maal fide? Waaqeffatummaa uume jechuudha. Akkuma awwalii nama ergame eenyu ambiyoota keessa? Nabiyyallaa Nuux. Zamana isaa keessatti eega inni hute لا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق. Laal, jarri kun cufti maqaa namaati, saalixoota. Kana dabree kun turuurraahi bakka tanatti yahudaa fi wanni cufti argamuun achi booda malee, namni nabiyyallaa Muusaan ambiyaa yahudaati, isaan amma keenya jedhaniin. Duba nabiyyallaa Muusaan maaliin dhufe? Islaamummaan dhufe, isaan jijjiire jechuudha. Nabiyyallaa Ciisaan maaliin dhufe? Masqalaan dhufe? لا يا أخي، إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا، سورة مريم keessa laali. Islaamummaan dhufe jechuudha. Haa ta'u, walumaa galattu namni muslima ifiin jiru tokko gartee heeraa fi sarii shari'aa isaatiis if beekuun, eenyummaa isaa if beekuun waa hunda keessatti dirqama akka nurratti haa beeknu duban. Qiyaasa yoo jenne هو إلحاق فرع بأصل لعلة تجمع بينهما. Waan takka daliila qabdu tan namni tokko gartaa waan kanarratti barbaachisaa irratti yoo akkanatti fuudhamti waan kanaa wajjin wal taha je'e tan namni fudhatu jechuudha. Kanarra achitti duba immoo fakkeenyaaf mukaddiraata jenna. Mukaddiraataa fi khamriin adda. Fakkii qiyaasaati bar. Qiyaasni fakkii si himu kiyya. Amma rabbi dirruma baase إنما الخمر والميسر والأنصاب, jara kana cufa bakka takka dubbate. Jecha mukaddiraataa kan hoo. Arra mukaddiraanni hancoo tahee dhufe. Waan fitti aarsan tahee dhufe. Lilmee tahee dhufe. Kiniina tahee dhufe. Daliilli isaa maalirre? Daliilli isaa qiyaasaa maalirra fudhame? على تحريم الخمر لعلة الإسكار. Waligalle waan nama sakraansu ta'uudhaaf jecha waan kana wannis daliilli isaa daliiluma farshoo galaa jenne akkasin lafa kaannaa jenne duuba. طيبة, fakkeenyaaf duuba aqsaama ahkaama shari'aa kana keessatti as deebinee hogga fudhannu bakka shanitti qoonna duuba. Ahkaama shari'aa kana bakka shani qoonna. Ka duraa maal? Waajiba. Waligalle ka duraa waligalle wanni ahkaa waajiba ta'e هو ما طالب الشارع فعله طلبا جازما يثاب فاعله امتثالا ويستحق العقاب تاركه، كالصلوات الخمس. واجب jechuun kana هو ما طالب الشارع فعله طلبا جازما. يثاب فاعله امتثالا ويستحق العقاب تاركه كالصلوات الخمس. Walii galleere? Waajiba jechuun waan takka tan ahkaamni shari'aa hojjedhu siin jette, fayyaa dhabdullee salaanni sirraan kufu, lola keessa jirtu sirraan kufu. Salaanni waan isaan jaarsa jaartii wal fuudhuu danda'ani, waan wal dhaaluu hin danda'amu. Kun gaafa kana maal jenne jechuun, waan yoonii fi dalayde ajriis arkachaa sinqii siif ta'u takka tammoo yoo isii dhiifte borutti gaafatamtu jechuudha. Waajiba jechuun kana. طيب, lammeessaan ahkaama shari'aa keessatti waa shan jenne, mustahab jedhaniin. وما طالب الشارع فعله طلبا غير جازم يثاب فاعله امتثالا ولا يعاقب تاركه jedhaniin. Walii galee? Wanni akka sunnaa jechuun waan ahkaama shari'aa keessatti kana hojjedhaa je heerri itti nu kaasu, ammoo yoon dalage ajriittiin arkadha, yoon dhiise ittiin gaafatamu jechuudha. Amma fakkeenyaaf salaata shanan salaatta. Duhaa jira, sunnaa wudu'aa jira, walii galee hattaa qiyaama leeyliitti illee fudhadhu. Wanni kun cuftinu waan dhiisuudhaaf itti gaafatamtu miti. Garuu waan darajaa takka si ida'u jechuu imaana kee keessatti. Maaliif wanni sunnaan nu godhamteef? Dallaya shayxaanaati. Dallaya shayxaanaati. Sii fi shayxaana jidduu sunnaantu yoo jiraatte, sunnaan akka inni farditti hin geenye si gargaara. Amma namni tokko tokko salaata salaata ni salaata. Yoo namni gartee keessummaatti dhufe takkaahu ani gartee bilisa baasa ja'a, as taa'eetuma haasawa barga. Booda salaannaa takkaahuu namarraa qaanfata. Waliin galle? Namni tokko gaafa fardiinsaa akkas taate kasaare jechuudha. Ammoo shayxaanni dura maal sirraa buusa? Fardiin duratti sunna. Sunna si hifachiisa. Akkuma waggaa waa takka dalayde, الله غفور رحيم. Wanni shayxaanni si qabsiisu maal? Humaatu numaan qabdu bar, araarama Rabbii kadhatanii. Jara keenya, walii gallaare? Duuba hoo akkuma san dhugaadha. الله غفور رحيم, laakiin wanni irraanfatan qabne شديد العقاب hin irraanfatin. غفور رحيم لكن وفي نفس الوقت شديد العقاب hin irraanfatin. Yoonii fi gartee waan Rabbiin isirraa dhorke daangaa cabsite, شديد العقاب. Yoon ammoo waan xixiqqoo dhiiftee sirraa argamu Rabbii kee araarama kadhatte, Rabbiin si araaramadha jechuudha. Waliigallee? Duuba tanaa jecha, yaa jara keenya, namni gartee hoggaanii fi waan takka hojjetu, walumaa galattu gabaabsinee, amma ati kaatee imaltuu deemta, irra hedduun nama. Salaatuma kana imaltuu keessatti mirginiin ani qabu akkami? Hoggaa biyya takka irraa biyya takka deemtu kiiloomeetirii meeqattiin salaata kana gabaabsa? Waliigalla? Salaata kana gabaabsa. Kiiloomeetirii 85 oli. Feete miilaan deemi, feete makiinaan deemi. Salaata gabaabsuu dandeessa. Salaanni ati gabaabsitu kami? Gabaabsuu dandeessu. Zuhurii, asrii, ishaa'ii, salaata sadeen kana qofa. Salaanni sadeen kun rakaa afur yeroo ta'u, imaltuu hogga deemtu rakaa lama lama salaatte jechuudha. Amma waliigallee? Magriibni gabaabsuun ta'u. Subhiin gabaabsuun taatu. Subhii fi asriin walirra dhuftu. Ka walirra dhufu zuhurii fi asrii. Zuhurii fi asrii. Ishaa'ii fi magriib. Bifti inni itti walirra dhufus bifa lama. Karaa deemaa jirta. Bifa lama qabda. جمع تقديم، جمع تأخير waan jedhamu jira. Laal, wali qabiinsa, laal, wali qabiinsa fuuldura, wali qabiinsa booda'aansa akkana jedhanii. Wali qabiinsi fuuldura akkami? Zuhuriin si gaamimma deemaa jirta. Zuhurii kana azaannattee rakaa lama salaattee salaammatte jechuudha. Iqaammattee ol kaatee asrii salaatte jechuudha. Ammas dogongora bakka tana jiru. Namni wallaalaan maal godha? Ka'eetuma rakaa afur salaata. Rakaan lama zuhurii, rakaan lama asrii jedha. Baaxili. Salaan isaa baaxila jechuudha. Waliigalleemma? Ammaa salaata lamaan kana. Zuhurii gahe, amma karaan deema, asrii wajjiin salaata jettee booda aanfachuu dandeessa. Salaata lamaan kanaas walirra fiduu dandeessa. Deebitee salaata lamaan kana rakaa lama lama godhuu dandeessa. Fakkeenyaaf zuhurii fi asrii jechuudha. Yeroo rakaa lama gootu kan ammas bakka tanatti akka waan irraanfanne. Odoo deemtuutii makiinaan odoo deemtuu feetee miilaan deemtuu ganda tokko dheeyxa. Ati imma biyya teetirraa deemte kiiloomeetirii 100 fagaatti. Bakka feete jiraadhu. Feetu Ameerikaa, Awurooppaa jiraadhu. Bakka dheeyxa kanatti karaarraa mayxe salaata salaatuudhaaf salaata salaatuuf ol seente. Ummatatti hidhattu kun imaama eessaati? Imaama biyya saniitti. Isa duuba salaata gabaabsuu hin dandeessu. Si haa galu. Isa duuba salaata gabaabsuu hin dandeessu. Salaanni kee hogga namaa wajjin salaatu guutamuu qaba. Waliigallee kalammeessaadha. Yoonii fi kaatee bakka dheexu sanatti uummanni si beekee, namni kun si beeke, nama beekumsa qabu, salaata nuun salaatii siin jedhan. Salaata nuun salaatii jedhan. Waliigalla. Gaafa kana ati imaama beeki. Filannaa lama qabda. Takkaa akka warra biyyaatti guuttee isaaniin salaatu. Takkaayuu isaaniin ani salaataniin gabaabsaa guuttadhaa jettee itti himuu qabda laal. Akka inni irraanfanne jara keenya. Dhalaas haa ta'u, dhiiraas haa ta'u, bakka takka ogaa akkasi dhayxe yoo si dursan, ati musaafiraami, takkaa salaata guuttee salaata warra biyyaa isaan salaatu, takkaayuu ummataaf himtee salaata kana guuttadhaa isin jettee. Amma fakkeenyaaf kaatee magriiba, ishaa, fakkeenyaaf ishaa salaatta, rakaa lama salaattee salaammachuu dandeessa. Waliigallee amma salaatte ishaayii, amma magriiba fakkeenyaaf salaatte, magriibni guutuudha. Irrisuun ta'u. Salaata waliin jam'ii gootee jirti ati. Amma kaatee masgii tokko ol seenti, ummanni ishaayii salaatu jira. Maaltu sirra jira ati? Magriibaa sirra jira. Magriibuma kee itti hidhatta. Gaafa magriibatti hidhattu fedhinnaa lama qabda. Takkaayuu magriiba kana waliin salaattee rakaa sadeen kee hogga fixxe haga imaamni salaata isaanii guuttatee dhufu akkasitti taa'isee eeguu qabda. Yookaan ammoo rakkoon keessa jiraattu taate salaammattee deemuu dandeessa. Ifin irraanfatin. Tanaaf jecha bakka tana akka irraanfatin. Lammeessaa ammas dogongora guddaa jirtuu jira. Imaltuu tana keessa hogga deemu bishaan biyyatti haajamta. Biyyatti haajamta ati. Arra bishaan hin jiru. Feetu janaabtaa qabadhu. Feetu warra keetti dabalan. Feetu jaartiin teheeydi qabaattee xaharachuu haa feetu. Waqtiin salaataa geessi. Waqtiin xaharatan gee maal goonaree? Tayammuu godhu qabna. Tayammumni akkatti godhanuu akkamiree? Tayammumni akkana jara keenya, laala. Laala, kunis harka kee lamaan kana, harka kee lamaan kana wal qixxee akkana qabdee lafaan tuyxa. Hoggaa harka lafaan tuyxeen boodatti maaltu itti aana? Akkaataa itti haa ilaala. Dura haquu feena. Harka mirgaa haquu feena. Eenyu finna? Bita finna. Ilaalas. Akkana finneeti qubbeen bitaa geessina. Laal. Akkasitti hayna. Eenyu hayna imma? Mirga hayna. Maaltu nu hafi? Biyyeen harka bitaa mirgaarra jirtu lafa jirti, beekadhu. Jala harka finnama bitaa. Akkasitti oofnee hayna. Fixannee hanguma kanaatu qaama silaa dhiqatu cufa bakka dhaabbata. Huccus firraa baaftee biyyee keessan gangalattu. Akkuma san hamma ciqileetti illee haqaan riwaayaan takka illeen tatana geessu hin jirtu. Tasha asii gadi. Lafee macaqattee janiin tana duuba. Tanumaa gadi. Tanaaf bakka tanaa akkan irraanfanne. Talammeessaati. Akkuma san ammallee rakkinni gurguddaan nama imaltuu deemuu biyyeerra haqiinsa. Biyyeerra haqiinsa. Biyyee haquu, haqiinsa kana keessatti yoo biyyeen hin jiraanne hoo, namni tokko mana hidhaa keessa yoo jiraate hoo? Waliigallee bakka tana keessatti hukmii shari'aatti Hukmii shari'aatti bakka tana keessa maaltu rakkinni jira? Wanni rakkinni jiru takka hin jiru. Yoo alma kaatee hospitaala keessa jiraattee fayyaa dhabdees jidaara kana haquu dandeessa. Waliigallee jidaara kanarra haquu dandeessa, jidaara manaarra. Akkuma sana ammallee yoonii fi sun hin jiraanne hoo dhaga dhaga dhagaarra haquu dandeessa. Dhagaarra bakka rakkinaa si godhe jechuudha. Tayyib, yoo namni tokko hospitaala keessa inni ciisa, fayyaan qabu, namni isa sagaraa geessu hin jiru, namni biyyees fiduuf hin jiru, namni kun akkami haala jirus salaatuu danda'a. Qibletti illee odoo garagaluu dadhabee. Fattaqullaha mastata'atum jedhe. Uzriin bakka tanatti gartee namni himatee ani cinqii kanaatiin qabaju bakka tana keessa hin jirtu duuba. Tanaaf ahkaama keessatti. Talammeessaadha, kophee irra haqu. Kophee imaltuu deemtu. Dhalaas haa ta'u, dhiira haa ta'u, shurraaba gizee yeroo qabbanaa kana shurraaba irra haquu dandeessa. Shurraabni kun irra haquun bifti isaa akkamii jenna? Shurraaba haqiinsi, yaa jara keenya dhaggeeffadhaa. Namni tokko ilaal, dura shurraaba irra haquudhaaf shurraabni kee xaahara ta'u. Lammeessaa, dura wudu'achuu qabdati. Wudu'a irratti uffachuu qabda. Wudu'a irratti uffachuu qabda. Namni tokko akkanumatti riibaan lafaa ka'ee ganama masgiida dhaqee salaati, shurraaba hin qabu beeke. Masgiidaa dhufee diqqo rafa. Booda dalagaa deema. Yeroo dalagaa deemu kana duuba shurraaba uffate, hoggaa bakka dalagaa dhaqee salaanni gee gubbaarraa qaba. Kuni baaxili. Tanaaf shurraabni kee wudu'a duraa wudu'atte gubbatti uffachuudha qabda. Tanaaf hoggaa kanatti hayxu duuba, yoo gartee nama bakka jirtu jiraattu taate, nama biyyatee, sa'aa 24 akkasii haquu dandeessa. Wanni shurraaba firraa baaftuuf janaabtaa qofa. Udaanii fi dhuufuu fi fincaanii jecha firraan baaftu shurraaba. Waligalla. Kanaaf jecha firraan baaftu jechuudha. Yoo kaatee fakkeenyaaf shurraaba kanarra gartee yeroo hayxu, eega salaatteen boodatti yaadatte hoo, akka duraan hin wudu'atin, akka duraan xaaharaa hin qabne, shurraaba kanatti baaxila jechuudha. Maaliif? Ilmi namaa tokko salaanni fayyaa ta'uun waa sadi yoo walitti dhufe qofa. Qaamni kee xaahara ta'uu, huccuun tee xaahara ta'uu, waa sadii walitti xaahara ta'u. Wanni sadeen kun yoo addaan hafte salaanni kee bakka jiru jechuudha. Yoo kaatee biyya dheeyxe hoo, takkaa'uu kiiloomeetirii 100 ol yoo deemte. Feetu xayyaaraan deemi, feetu makiinaan deemi. Bakka tana keessatti duba wanni irraanfachuu hin qabne, sa'aa meeqaan hoggaan imaltuu deeme haquu dandayaa? Bakka tana beekidu. Sa'aa meeqaan haquu dandayaa? Sa'aa 72. Sa'aa 72. Halkan laal, halkan 3 fi guyyaa 3 jechuudha. Sa'aa 72. Sa'aa 72n kana amma kaatee odoo shurraaba irra hayxuu za'aan tee yoonii fi dhumte, firraa baaftee xaarattee wudu'attee uffachuu qabda. Biyyatti akkasii wudu'attee bakka irraa dhufte yoo deebite hoo, bakka deebitu deebinaan badde. Hireen tee walii hiree imaltuudhaa dhiquu haquu hin dandeessu. Hiree nama gartee biyya fi jiru malee za'a 24. Tayyib, salaata immoo jam'ii goote. Biyya gartee dheyxerraa kaate. Biyyatti biyya mar duraan jirtu deebite. Odoo salaanni asriin jiru. Salaanni eegaa achitti silaa qasrii gootee salaattu, bakka dhufte deebinaan walii salaata guutuu qabda jechuudha. Walii galla. Kanaaf jecha gartee bakka tana keessatti obboleeyyan cufte keessanuu, namni tokko akkatti gara rabbii isaa abbaduu ibaadaa keessatti barachuun dirqama jechuudha. Tayyib, namni tokko yoo ka'ee amma fakkeenyaaf janaabta si dhufte. Haydiis intalti dhalaa xaharachuudhaaf xurii laguudha tayammumaan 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 xaharatte salaatte. Hogga xiqqoo dhaabbatte bishaan harkatte. Reefu zuhurii maaliin salaatte? Tayammuma. Amma bishaan harkatte mire. Gaafa bishaan harkatte kana numa dhiqatti malee salaata tayammumaan salaatte hin deebiftu. Takkitii tanaas beeka. Waliigalee haala kana keessatti namni tokko waan uzrii bakka tana keessa qabu hin qabu. Tanaaf jecha ahkaama shari'aa kana jala deemnee waan barbaachisu waan barbaachisu barachuun cufa keenya irratti dirqama jechuudha. Dhuma darsii teenyaa irratti obbolowwan, wanni isin yaadachiifnu, warreen gartee keessaahuu magaalaa Riyaad keessa jirtan, akkan sehutti warreen gaa qooda fudhatan fudhattanii dirmachuu ummata keenyaa, warreen aduwwiin gartee ona isaanii keessa yaaftee, bakka jiran irraa yaaftee, haqa isaanii irraa isaan hongeessitee biyyarraa baafatan, haga arraan tanaatti namu bakka jirutti gumaanfataa jira duuba. Alhamdulillahi, eda gartee gaa warreen quba qabdan quba qabdanii magaalaa Riyaad keessatti dirmachuu warreen gartee immaa karaa Baaleetti baqattoota rakkoota ummata keenya ka cinqii irra geesseef akkasitti eda gargaarsi guddaan godhame jechuudha. Toora riyaala Sacuudii 100,000 oli huccuu fi kana waan uffatan malee. Akkuma sana ammallee insha Allah wanni irraanfachuu hin qabne, torbaan as deemu kana, jummaa as deemu kana, akkuma san obbolowwan keenya warreen gartee karaa dhaloota Harar kan biyya Somaalirraa baqatee bakka jiranitti isaaniif dirmachuu jummata as deemu kana namni as keessa jiru agartee quban qabnelleen, dhalaas haa ta'u dhiiraas haa ta'u, akka gartee guyyaa as deemu kana nam tokko hin hafne lafa Aziziyyaa jedhamtu, Ahraam supermarket guddaa kana duuba, achitti insha Allah namni asriirraa ka dhiqus ni jira, warri magriba dhiqus ni jira. Walumaa galattu dubbiin akkana. Insha Allahu ta'ala torbaan tokko nu hafee isin dhageessina karaa barbaachisu cufaanu. Tanaaf jecha gartee anilleen gama kiyyaan as gubbaa irratti akkuma san obboleeyyan kiyya warreen gartee Facebook irratti mul'atan darsiidhaaf ummataaf akka gartee keessa warra magaalaa Riyaa jiru keessa jiruuf akka ummata yaadachiiftaniin dhaamsa isiniif dabarsa. Insha Allahu ta'ala hamma darsii fakkaatu kanaatti walitti deebinu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.